illee dabalu. Darba igama aflolafna ilaafi ilmaanii kan abbootii keenya safuudhaa durii kan maddana keenya maaf cabaa aadaa Oromoota. Dhaloonni booruu kun garaa sin nyaatu seenaa lubbuu qaba ijaadhaan ni arga waan farda facaafne morbiilee marga. Dhaan Oromoota safuuf safeeffannaan aadaan Oromtichaa jaalaluma bo'aa. Hamma bodheeratus samii gahaarii addaa ta'eeffatuus daaraan daaku ta'aa. Leenci leenca malee adurree dhalchaare kan hin sodaan dhiqeeffata ilma ilaalee adda baasuuf agartu ho'eessa. Ilma daraaraa kafanii mucaa warroolleessa obboleessa jaagamaa guddisa taaddasa Oromoo si dhabu galmee seenaa keessa. Oromoo si dhabu galmee seenaa keessa. Warri ati dubbattee borobbolee keetii warra amanuu dhabee waa'ee du'a keetii galamsa irraa ka'ee hanga dambi doollo dhuu abbaa boraa hanga baddaa olla. Gucii fi boorana baali ijoollee waamu jedhee iyyee bo'a hafu haceen kun. Arsaa sallaa fi shaasheen biyya dhiiraa adaamaaf bishooftuu waa'ee makeetiyya. Warri calanqoodhaa warri bakar waaree harargee dammaqee ka'ee mancaa garee. Ijoolleen taaddasa horteen Oromticha salaalee garmaamee baroogee sifiyya. Ga'ee warri ganaa ga'een sigaa dambe hacee jedhee dhiiga hacee awwaa dhufa. Jimmaatu wallaggaa shaamuu fi naqamtee kutannoo onnee kee dhaadatee geerrara. Gaawwaaqaaf lafaa hacaabii hundeessaa dhima bareegama. Warri meetii mogoon holotaa wal maree ceelee moofi jidduu gindii bira tare. Weellisoo fi miti warra dirreen ceene amboossi galchinee achisi awwaalle. Hacaaluu hundeessaa gootni ilma Oromoo akkasiin dhaadatee akkas jedhee qomoon imaanaa keenyaa nu galaafatee lubbuu kee bilisummaa Oromootiif dursa of laachuu kee maqaa Oromootii jiraannus